lootaa keessatti ijoollee ishee kan barsiiftu dubartiin Israa'el bareechitteeti ijoollee ishee mana keessatti barsiifti. Kanarraan kan ka'e ijoolleen konfiidensiidhaan guddatu. Ijoolleen Israa'elotaa kan isaan waaqatti amanatanii kokkotamanii yookiin sirratanii guddataniif dubartoota Israa'eltu mana isaanii keessatti ijoollee isaanii guddifatu. Gatii kanaatii fi obboloota qoara waan tokkoon isinitti hima. Dubartoonnii fi abbootiin mana keessan keessatti isin egaa amma paastariin isin egaa amma dubbii Waaqayyoo kan kadhatu dubbii Waaqayyootiin Waaqayyoon kan kadhatu kadhannaa gargar hin cinne kan firee qabu kadhachuun kan qabnu akkasidha jechuudha. Waldaan kiristaanaa isheen xinnooni maatiidha. ትንሿ ቤተ ክርስቲያን ቤተሰብ ነው። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ቤተሰብ በሚገነባበት ጊዜ አገር ይገነባል። አገር በሚገነባበት ጊዜ ቤተ ክርስቲያን ትገነባለች። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ከምብራኒ ማቲ ኖህ ወፍረተኒ ኢላልተኒ ማቲ ሙለተ ቀበኒዳ ማቲ ራእይ ያላቸው ቤተ ክርስቲያን ናቸው፣ ቤተሰብ ናቸው። ስለዚህ ራእይ ያለው ቤተሰብ አሁን ጸሎት ጸልዮ ከእግዚአብሔር ራእይ ይቀበላል። ስለዚህ ተከታታይና ውጤታማ ጸሎት መጸለይ ጊዜው አሁን ነው፣ ጊዜው አይሁን ነው። ስለዚህ ወገኖች ሆይ ኖህም አኩማ ከና ኖህም መነት ገለ ኡቱን ታይ ኖህ ቤት ውስጥ አይደለም የገባ መርከብ ውስጥ ነው የገባ። ከእንስሳት ጋር ታፍኖ ነው የገባ። ቤቱን ካጥሩ ነው ማንለ ጋሪ አገሩ ኖህ ማለት ገለ ቢኔሳ ወቂ ዋን ገራገራ ወጅኒቲ አችቲ ገለ ጀቹዳ ገቲ ከናቲ ዋንተ ሲንጎቹ ቀብደን ዋንቱ እንዱም ትከኛ ጎቹ ቀምኑ እዶ ዲፕሳቲ illee waaqayyooni maal gochuu qabna kadhachuutu nurra jira. Akkasumas mana hidhaa keessa kan jirtan እስር ቤት ያላችሁ ማረሚያ ቤት የተለያየ ማረሚያ ቤት ያላችሁ የአገር መከላከያ ሆናችሁ ያላችሁ ፖሊሶች የአገራችን የዓለማችን ሁሉ መልካም የሆነ ስራ እየሰራችሁ ያላችሁ ሐኪሞች አምልኮ ለእናንተ ያስፈልጋል። በግላችሁ አምልኩት። እያከማችሁም ቢሆን በተለያየ ማስ ሚዲያ ተጠቅማችሁ በኢንተርኔት ሊሆን ይችላል፣ በመዝሙር ሊሆን ይችላል፣ ማምለክ ይቻላል። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። እኛ የምናመልከው ለኮሮና ቫይረስ ሳይሆን ለኢየሱስ ክርስቶስ የእግዚአብሔር ልጅ እናመልካለን። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Arragaan kan nuyi markabii keenya keessa gallee ittiin fayyinu waa tokkotu jira. Inni kunis immoo Yohaannis boqonnaa 15 fi Galaatiyaa boqonnaa 2 yoo dhattanii ilaaltani. Kana booda ani isinittan jiraadha, isin immoo natti jiraattu jedhe Gooftaa Yesuus. Galaatiyaa boqonnaa 2 keessatti immoo ana kana booda ana keessaan kan jiraatu Yesuus Kiristoosidha jedhe. ከዚህ በኋላ በእኔ የሚኖር ኢየሱስ ክርስቶስ ነው ያለ። ኢየሱስ ክርስቶስ ባለበት ስፍራ ኢየሱስ ክርስቶስ ባለበት ስፍራ የዘላለም ሞት የለም የምስራችላችኋለሁ። ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን። ሆኖም ግን ራሳችን መጠበቅና የሀገራችን ባለሙያዎችና መንግስታችን የሚለውን ደግሞ መቀበልና መተግበር ደግሞ አንዱ አማርኛ ነው። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። Gatii kanaatiif gara Waaqayyootti inni dhuma wanta isin itti mu barbaadu gara Waaqayyootti deebi'uutu nurra jira. Gara Waaqayyootti deebinee boodammoo waan gochuu qabnu tokkotu jira. አምልኳችን ለእግዚአብሔር መሆን አለበት። waaqeffannaan keenya Waaqayyoof ta'uutu sarra jira. Yaaqoob boqonnaa tokko lakkoofsa 26-27 yoo dhattanii ilaaltan waaqeffannaan maal akka ta'e waan afur isa ta'e kana dubbadheetanii isiniif fixuuti barbaada. Inni kunis immoo maa'inni arraba keenya eeggachuu andabatiin magtaan andu amilkoo tikikkelenya amilkoo eena arraba keenya eeggachuu wal arrabsuu wal ciiga'uu wal ammeessuu dhiisuun isa tokkodha. Yeroo kammaa kana keessatti namoonni baay'een utuu koronaa vaayirasiin kun hin dhufin akka biyya keenyaatti wanti biyya keenya bobeessaa ture waa'ee siyaasaatiin qabateeti nama dhiphisaa ture. Amma garuu waa'ee dhukkubaatiin dubbataa jira namni. Inni kun maal jedha? Seexanatu nutti fide, inni kun waaqatu nutti fide, inni kaan vaayirasii hojjete biyya alaatu nutti gadhiise jedheeti dubbata. Haa ta'u malee utuu waan isaa addaan hin baasin Waaqayyo sitti mul'ise dubbachuu dandeessa. Kanaachi immoo ofii keetii bira geesse mirimiriidhaan yookiin riisarchiidhaan bira geesse ta'e dubbachuu dandeessa. Kan dubbachuun isaaf ta'us immoo nama mirgisaa kennameef utuu ta'e bareedaadha. Kan biraanii libbiin anamaasaati ilaal. Garaa ofii eeggachuu keessa ofii dogoggora keessa gashuu dhiisuun waaqeffannaa isa dhugaatii obboloota koo. Gatii kanaatiif garaan keessan gara kam jira? Gara Waaqayyoo jira moo gara laphee kee jira? Gara qarshii kee jira moo gara fira kee jira? Namoonni baay'een gara ol ka'ummaa isaanii biyyi lafaa kun iddoo sadii gurguddaatti hiramti. Biyyoota guddatan developed country, biyyoota guddataa jiran warra guddataa jiran developing countries, kan biraan immoo undeveloped country jedhamanii iddoo sadiitti hiramu. Egaani warri guddanneerra cimneerra beekneerra jedhani yeroo isaan jilbeeffatanii gara Baayibilii yookiin gara dubbii Waaqayyootti gara Waaqayyootti harka isaanii kennatan argaa jirra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Haa ta'u malee isaan cubbuu baay'ee gatii hojjetaniif isaan cubbuu guddaa gatii hojjetaniif isaan amma kana dhuman jennee laphee keenya dogoggorsiisuu hin qabnu. Gatii kanaatiif Luqaas boqonnaa 13 irratti godhattanii ilaaltan isaan akkuma sanii qalbii jijjiirrachuudhaa baatani akkuma warra Seli'oom sana hin dhumtu jedhe Gooftaa Yesuus Kiristoos. ንስሐ የማይገባ ሁሉ እንደሚሞት በዛ ቃል ላይ ይናገራል። ገቲ ከናቲፍ hinumtu jedhe kam gati kanaatiif laphee keenyatu dogoggorsuudha baannee gaariidha. ወላጆች የሌላቸውንና ባልቴቶችን በመከራቸው መጠየቅ ትክክለኛ አምልኮ ነው። utuun adda nagara kanatti imalaa jiru naman wajjiniin dhufee wajjin namni wanta ni dubbanne isa tokkodha. Obboloota koo namoonni Waaqayyo doqna ta'uu hin qabani. Namoonni Waaqayyo waa nama dhowwachuu hin qabani. Hiyyeessa dhowwachuu hin qabnu. Hiyyeeyyii keenya wal yaadachuutu nurra jira. Ollaa keenya yaadachuutu nurra jira. Waldaan kiristaanaa waldaan amantoota wangeelaa burqaan nagaa Yesuus iddoo isin jirtanitti waan ani isinii dhaamu yoo jiraate obboloota keenya gargaaruutu nurra jira. Wal gargaaruutu nurra jira. Warra harkaan qabne wal gargaaruutu nurra jira. Inni kun waaqeffannaadha. Inni kun waaqeffannaadha. አንዳንዶች መንፈሳዊነትን መመናፈስን ብቻ አድርጎ ይወስዳሉ። መንፈሳዊነት ግን ስጋንም መንፈስንም ነፍስንም ማገልገል ነው ወገኖች። ገቲ ከናቲፍ ወልተጃጅሉቱ ኑረ ጅራ ኢሳ ኛተ በርባዱ ኛተ ከነቱ ኑረ ጅራ ኢሳ ፈያዳፍሞ ፈያሳቲ ኢሳ ገርጋሩቱ ኑረ ጅራ። ሌላው አራተኛ ነጥብ ደግሞ ቅድስና ነው።
ከዓለም ርኩሰት ራስን መጠበቅ አምልኮ ነው። እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ቁልቁልማኒ ካው አመለ ዋቀዩማቲ ጋለኒ ዋቀዩ ፋታው ኢስኒ ጋር ኦቦሎተኮ ዶጅርተን ማነ ኬሰ ኬሰት ኦላ ኬሰ ጅሩ ኬሰት ቁልቁልማ ኬኛ ኤጋቾቱ ኑሩራ ጅራ ቁልቁልማኒ ኦምቡ ኦርሳ ዮኪን ቡርቃንሳ ዋቀዩ ዮታዩ አታ ኡመሌኑ ኢሞ ቁልቁልማ ኬኛ ካን ኤገኑ መጫፋ ቁልቁሉ ኬኛን ኤገቹ ዳንዴኛ ቁልቁልማ ሶማ ሰገደ ኬኛ ቀበነ ኤገቹ ዳንዴኛ ቁልቁልማ ኬኛ ከዱቢ ዋቀዮት ዮ ኤገን ያደገራ keenya yoo gedderane gara waaqayyotti deebine waaqayyo balaanutti dhufe akkuma barasana hamaani hojiinsa harka diigame rukutame hamaan silxaanni hamaa Mardokiyoosiif kenname har'ammoo waaqayyo gooftaan aboo seexanaa harkaa fuudhe aboo biyya lafaa harkaa fuudhe waldaa kiristaanaatti kenneera tajaajiltootatti kenneera galanni waaqayyo ta'u sagalee kana waaqayyo kan nu eebbisuuf in kadhanna waaqayyo yaa waaqayyo abbaa keenya guddaas galateeffanna ilaa yeroo kana iddoo jirtan jiraadhaati isiniin kadhadha waaqayyo gooftaan isin gargaara amma yeroo kana sagaleetu dhufeera sagalee kana dudduubammoo waaqayyo inni fayyisu isin gargaara maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin warri sireerra ciiftanii dhukkubfachaa jirtan dhukkuba COVID-19 dhiphachaa kan jirtan maqaa abbaa filmaa kana fuula qulqulluutiin abidda Yesuus isinitti ergeera fayyaa ka'a lafa jirtanii abiddi waaqayyo isin fayyisu sin abbooma dhukkubana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humni kee kan rukutame haa ta'u aangoon kee kan rukutame haa ta'u vaayirasiin kamiyyuu maqaa Yesuusiin kan rukutamte ta'e lamxiin maqaa Yesuusiin qurcummaan afuura seexana bira nama bira kan laphee nama kanaatti ergamte si abboomeera aboo dhiiga Yesuus Kiristoosiin kan rukutamte ta'e afuurri seexana kanaan hojjettu waaqayyo si dhayeera ibiddi waaqayyo sitti qabateera yaa waaqayyo sagalee nutti dubbatteef si galatu fayyinni kunis waan ta'eef ulfaadhu maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Ala wal gadisa yote yundumtisa kogaran sitijisa nada besabdin kuta jecha ken kanabato runko sinkangoto kangarana rasu njiru etun sikabu kangarana rasu ali mulatu abdina kutete latunan debiso kangarana rasu njiru etun sikabu kangarana rasu ali mulatu abdina kutete latunan debiso abdi kona fana gafanduma garanko insodatu wanta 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 humna ko galbadati baranduba kanabate demu mogolenko tasanambu